lafa sabboonummaan itti uumamte teessoo qabsoon sabaa keessaa walak jette handhuura qabsaa'ota caayaa oromoota holqaayyuun keessaa dhalate lafa sirni gadaa raabadooriin teessoo godhate simboon nayaa qarsaa teessoo beekaa fi hayyuu jaarsaa lafa magariituu hundaa keessummeessituu saba adda addaa miidhagsituu qabsoo goototaa laliftuu haayyoo sabboontotaa ati bar hundumaafuu taataadha kan kee bira dabatee ormaafuu laatta badhaadha hunduu sirraa dhugee nyaatee si keessa bobbaa dalagatee sirra facaafachaa muratee sumarra jiraachaa manatti jaarratee sirratti horee horsiifachaa hunduu da'oo fi daannoo si godhachaa sumarra jiraata ammaas qarsaa si tuffachaa buursonni qabsoo oromootaa daawwitiin qabsoodhaa fakkii sabboontotaa sumarraa dhalatee sumarra guddatee dhaaba mirga sabaa falmu abaa'oo jaarratee hidhannoo zinnaaraa mudhii irratti hidhatee dhukaasa qawweedhaa duudatti baadhatee nafxanyaa nama nyaattu gatee boolla guute eenyu jennaan maqaa isaanii Elomoo Qilxuufaa waa'ee isaanii hundumaatu beekaa qawwee isaanii yeroo dhukaasanii diina bookkisee utaalu kan saba gabroomsuuf hamilu jaarraa abbaa gadaa taa'ee ittiin ilaalu rukutee fageessa biyyarraa qawwee isaa fudhatee haleelaa ture diina sabarraa kana hunda qabdi qarsaan goota addaa arra garuu akkamiin dagatamtee dhabde daaddaa lafa seenaan dagatte taatee akka waan seenaa dhabdee lakkaawamtee hunduu si tuffata seenaan kee dagatamte si keessatti barachaa si keessa hojjechaa maqaan taanee si yaamu ati garuu qabda maqaa gaarii yoomu kan si xureessu seenaa kee kan si balleessu gaaroommina kee sirraa nyaatee quufeeti malee warra kajeellaa qabu si gabroomsuuf akka kalee nafxanyoota habashaa xuraa'ota seenaa qushaashaa kanatti nama goote dhiigalmaan keetiitiin hadhaadiyyitee santu si abaaraa jira sirraa quufaa gaarommina kee dagatee sirratti tufaa jaarsi seenaa kee beekullee lafa waa baay'ee qabdu ta'uu keellee osuma beekuu sodaa nafxanyoota isaan gabbaree bira taa'ee si hamata qeerroof qarree kee hiisisaa saroota mootummaa waraanatti bobbaasaa gandarra deemee maallaqaan si basaasaa ofii sooftiidhaan hudduu amaaraa haasasa qarsaa ta'uu kee hunduu beeka silaa hatuu qarsaadha malee bilisa kan si keessa jiraatu garuu nama akka malee kan shurufkaan nafxanyummaa irraa cinca'u mallee gowwaa kan ofii gurguratu kan foon ofii kutee akaawwatu santu guddina kee kutee qarsaa kan durii hangaarraa ati irratti cobsite abaarsa kan qarsaa jee si yaammatu kan akka keessii falmatu galanni isaa ulee fidhaa kan hafees jiruun itti hadhaa kaan sirraa baqatee daggala mana filatee bineensa bosonaa hiriyaa godhatee jiruudhaan sirraa fagaatee jiruu akka malee jiraachuutti jira rakkatee. Oromiyaa tan Oromooti malee ati wayita ormaati jirra hunoon hundi gootowwan keeti ilmaan jaarraa abbaa gadaa Elomoo Qilxuufaa